الحمد لله رب العالمين. وردوفتو غني وبجمو درسين تاني كم تفوت جردي وان ديمي دوافي ابديها فرتمي أفر الراس وجرا سنرا ودا جافار رجيني جرارا ودا جافان سجلنا ما فنا فتأكاتا اتفرا ولا نني سجلنا ما فنا فتشون سجلين توني يروز سين فنا فتجامو سجلين فنا فتشون أرجنسو فنيانين لينس فنيانين سينو في خنفانين سينو في خنجراق يسابه هاري سينون الدولة ما والكنا ما خنرتي يو إنفكشنين تكاورا كوا يومامي سجلين نما فنابتي سوا خنته بفك الله لدان mana keessatti akkaataatti foollaan dandeenyu irraa hima kaasanu. Sanirraa mana keessatti foollaan sagalee fannaafatee deeyimaanii jenna. Deeyima adeemsa akkamiin inni itti foollaan deeyima kana fuuneeti bishaan kubbaayyaa takka fuunee deeyima maanka lama fuune soogidda maankaa xiqqaa siinii bunatti dhuganii saniin maankaa xiqqaa san tokko fuune deeyima maankaa lamaa fi soogidda maankaa xiqqaa tokko wajjin bishaan kubbaayyaa tokko wajjin waliin naynee waliin laayinaa jechuudha. Egaa waliin laayinee booda abbuuneeti afaan keessatti liqimsinu afaan keessa qabnee qarqar goonaa jechuudha. Laagaa irra geessine liqimsinu jechuudha. Mara lama keessa qarqar goone firraa gad deebisna. Lammaffaattis akkasumatti abbuunee laagaa keessatti qarqar goone firraa gad deebisna jechuudha. Ganamaa fi galgala akkas goonaa jechuudha. Ganamaa fi galgala deeyima maanka lama soogidda maankaa xiqqaa tokko bishaan kubbaayyaa tokko waliif goonee waliin laayinee akkasitti waliin qarqar goonaa jechuudha abbuunee. Ganamaa fi galgala akkasitti qargoonee firraa ganneen liqimsinu jechuudha. Odoo guyyaa sadaffaan furanne takkaa'u guyyaa lama keessatti takkaa'u godhattee guyyaa sadii takkaa'u guyyaa marruma takkitti dura qara godhattetti siraa dhaabbachuu danda'a jechuudha. Yoo sagalee fannaafannaan sirratti turee kan jiraatu taate ilaa hanga guyyaa sadiitti bakka achi booda siraa dhaabbataa jechuudha. Ayyama rabbiitiin akkasitti itti fayyadamii gammachuun o dhageessii galatoomaa darsii lammaffaa taate hantu irrattis nu hordofaa isiniin jenna. Hanga darsii lammaffaatii walitti deebinutti nagayaan naa turaa. Kabajamtoota biyya qaqqaalii hordoftoota biyya isiniin jaaladhaa nagayaan naa turaan isiniin jaala.